Kapsaadha. Qabsoodde bilisummaa Oromoo keessan ture. Qawwee baattee deemta, booddee deemtati. Nyaata akka gaalaa sitti ba'aniiti. Hojii hojjettati. Never. Dhiiraa jinuun turreetti bara. Ana kakee Rambo kisu loleen si agarsiisa. Baadhi asi jeekeetiin naasawani. Jee maayimi koshashaa jooftu. Banti puudhati. Banti puufamita. Banti puufamita. Hattu kabaja adda bilisummaa Oromoo maatti beekta. Siyaasa adda bilisummaa Oromoo yuun beekta. Hin beekta siyaasa adda bilisummaa Oromoo ajooftu hattuudhaati. Ishee kakeeti funyaan ishee keessan lama nyaachisa utuu si argeen. Adda bilisummaa Oromoo fi siidleenatu beektu ati waan adda bilisummaa Oromoo garbeeji kakeeti miti adda bilisummaa Oromoo. Bishaan baatta bishaan ashawaa keessaa bishaan guuraa ooltati ilaa kana haasaan keessa. Bishaan si baachisaa turan qoshaashaa. Get the hell out of here, garbage. Adda bilisummaa Oromoo waraanan ture. Nama sirreessa fide yoo amma keenga. Qoshaasha. Illee adda bilisummaa Oromoo illee natu garagalchee saleensiin jedhan immoo. Elaa kana kuno garbage kage garbage. Kanaafi ba'aasi baachisaa ture adda bilisummaa loltoonni adda bilisummaa Oromoo sitti taphachaa turan. Bishaan you are carrying water, foods, garbage. Hattuudhaati bar kuukerii turteeti. Qoshaasha. Waraanan ture. Dhaqi gowwaa keettimi. Kijibdu. Stupid. Lali. I know Kanati. I think identity crisis of the first of all. Somali that Temi let go theory for the Ananasa Lamasalamata, Gifty, Komalo, Koshasha. Get the hell out of here. Garbage. Stupid. Atiama, goat nisi, hayusi, vacancy. Yes, Warana Kamnami. Ishee kakeeti kan waraana qabna nuti Oromoodha. We are dedicated Oromo. Gana an caccabsine keessaa gadi baafnee udaanii kakeeti garaadhaaf bitamtu. Stupid. Kana kakeeti kan waliin haasa'uun kooyyuu. Kana adiin haasa'uun. I don't want to waste my time, man. After this, I think. Sarap kaketi kana walgaye Oromo bakka bu'a. And Sijinaso, I have no time. Sijinaso over your own kabun bar. Demi. Garbage. Alta buyeron kamne satan sibeka. Mafia dikala ganda tokko. Malaba. Ishena kage setina bensila. Kukering kitchen ke saw. Bishan ashawa Friday abdi Friday baldoa ke sat ashawa ke san lafa bishan bastet bishan gur jarkani tibate warana duga dem da bodde tiwa. Bullshit. Stupid. Sarea kana diga kan Oromo bakka bu'e Oromo da hayuta e media argal kan guya bokis. Maatu beta wa Oromo. Kanaafu beta tu waanu jette. Nyaatu ma si hojjese nyaattee fittee jennaani si garamani war. Qofa kuuki gore nan nyaattee fitte. Beela hedduudhaaf jedha maal waan hojjettaa turte si beennaa bar. Akka gaariitti si beekaan ati nan beektu ani si beekan. Ofuu beektu maal la beektan ofuu. Hagi ati sheeka keetii qoshashaa maagaa jedhamtatti bar. Udaani ati udaan qoshashaa adda bilisummaa waraana Oromoon ture. Akkas turte malti. Ajooftuudhaati bar ajooftuu faandiya. Qoshashaa. Mistrallee eeguu kan hin beekne. Mistra waraanaa sitti iyyuu hin himne isaan sitti iyyuu hin himan maaliif faltiidhaati bar. Sekireetii waraanaa si jiru mari'atan. Ajooftuu ba'aa baatta ati. Bishaan laastikiidhaan guutee deemta waraana duukaa. Cannot sit the secret code of the world that never discuss with you. Sheikh Koshasha kaya jinasan. Adda bilisummaa Oromoo him better. Thank you, motherfucker. Get the hell off my face. Bullshit. Harre kaketi kan Oromoo waggaa shantama galgaboomse. Kaya kaketi koi. Koshasha. Si benna si arganna rakkoon jiru bar. Mala gochuu dandeenya. Si arganna it's not a big deal. Dhiirummaan qabdu. Akka dhiiraatan ana miti kan si qopheessinu ma qopheessina ana dhiit yoo anaan dhaqabde hin argatta eka dhalaadha sinduruu nama jeesisu malee wayi ofii nama jeeftanii hin argatta qalli jeesisu malee hin argatta hin argatta attu bakkatti dhalate bakka kan hin beekne gooftaa keeti qaamni adda bilisummaa Oromoo gooftaa keeti bishaan si guursisaa ture sekireetitti ni naayi
harree akka keetiiti kan ilmaan Oromootti taphataa jiru. Harree akka gootiiti. Harree akka keetiiti. Harree akka keetiiti kan ilmaan Oromoo gootota ilmaan Oromoo ficcisiise. Ishee akka keetii hin ajjeessanii barre. Bishaan waraabsisu. Bishaan lafa xarasiisu. Shitti beetii baadhisiisu. Ishee akka keetii waraana adda bilisummaa Oromoo si hojjechiisaa ture bara. Janki. Stupid. Adda bilisummaa waraana ture. Maafiyaa keessa walitti qabdee nu agarsiifta obboleessoo. Si namni kanaan dura arsiin nama miti jedhee namicha isaa ture. Kana kanaatu waggaa 50 guutuu ilmaan Oromoo gaara keessatti ficcisiisaa ture. Si immoo namni waan akkanaa dalagaa jiru. Beekan muufuri aboo beekan. Beekan. Hello. Dhageessani. Nagamu. Oh, nagamu. Si namni kana hunda beekan si namni kana hunda gochaa jiru. Kana maraatu fideetu walii maasofsiifta. Fixadhaar jedheetani malee amma nuti itti fixanna nama walitti dhuga maaliif teessiste annaa kennitee maa seensifta. Waay gandummaan miidiyaa irratti illee sininnisu maafiyummaan orroo guduruu miidiyuma irratti illee sininnisu noowee kana booda qaawwaa tokko sinin kenninu. Maafiyummaan keessa waggaa 50 ilmaan Oromoo ficcisiiftaniitu. Ilmaan Oromoo qalchiiftaniitu. Kana booda abadan hin qalchiiftan ilma Oromoo. Miidiyaa irratti illee maafiyummaa keessa hin dhiiftanii dirree qabsaa'ota ilmaan Oromoo ficcisiisaa ture. Biyya keessatti fixaa miidiyaa irratti illee nama bishaan baachuu bishaan isinii baadheen erga buchuu keeti waasiin gochuu bishaan isiniin kennu qabsoo kanaa bishaan baattaati bara. Beekani jara kanarraa muus godhiitti carraa naaf kenni takka. It's